ummanni Oromoo garan deemuu qaba tan jedhu. Ka garaagarummaan keenya guddaan aboo wajjinis tan biraa wajjinis qabaachaa turre nu ifatti ummanni Oromoo tan biyya kana uume utubaa biyya kanaati Riippaabilika Oromiyaa tan jedhu ifudhannu kuni ijannoo keenya ifa ture. Akka keenyatti ka yeroo san irraa kaaneet OPDO gara fuulduraa ijaaruu qabna inni murteessine keenya keessa keenyatti murtee kanarraa kaaneeti hursoo irratti astaa irratti dargaggoota bal'inaan nama 5 nama 10 ta'in 7,000 4,000 galchinee leenjisuu tan calqabne maalifi karaa tokkoon warri ture abaa maqaa waan qabuuf fudhatamas waan qabaachaa tureef garas garagara nurrattis jibbinii fi shakkiin ture jira. Gara keenya immoo tan dhufuu fi tan wajjin dhaabbachaati ture dargaggoota haaraa dhalataa kanatu ture. Kanaaf kaayyoon keenya kana dhaloonni haaraan kun gara keenya deema harreen kun ta'in dhaabbata dimokiraatawaa boru Oromoo ijaaruu danda'u fi gaheen Oromoo guddaa akka ta'u godhuu danda'u ijaaruu qabna jennee yeroo san irraa kaane xiqqoo turreetis rakkina adda addaa keessa dabarree barattoota yuunivarsiitii heduu nu abaaranuu heduu nu arrabsanuu heduu nu jibbanuu dhaaba jibbitan kana koottatii itti galaatii ofii keessaniif gara barbaaddanitti sirreessaa ala dhaabbattanii nu jibbuudhaan nu abaaruudhaan wanni gootaniin hin jiru. Nu isin geenye jirra isin immoo itti deemtaniit wanna sirraa'uu qabdan sirreessitanii deemtu jennee hojjechaatii turre. Dhugaa dubbachuudhaaf guyyaan isaa dheeratu gabaabbatu jijjiiramni kun akka dhufu bifti jijjiirama kana akka namoota biraatti hoosan tilmaamuudhaaf nama rakkisa. Haa ta'u malee jijjiiramni kun akka dhufu hin beeknayyuu qalbii keessaa qabnaayyuu. Kana ta'amoo karaa biraatiin adeemsisaa kam ta'a hundumaa fagoo ta'anii tilmaamuun hin danda'amu. Haa ta'u malee keessa keenya cimsu tan jedhu nama barate dargaggoota bal'inaan galchinu tan jedhu akkasumattis tan tures yaa barsiisnu humna guddaa uummannu tan jedhu amma tan calqabe dunteen duraan tan calqabe gaggeessaa bal'inaan baasnu tan jedhu duraan tan calqabe tan irratti hojjetame jechuudha. Hundumtuu gaheen isaa guddatu yaa xinnaatu gahee qaba jijjiirama kana keessatti. Gaheen tokko guddaa ta'uu danda'a tan tokko xinnaa ta'uu danda'a. Yaa ta'u malee eduu dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo of ijaaree dargaggeessa gaggeessummaa keessatti gahee olaanaa qaban of keessatti dhoksee cimsee eduu qabaachuu baate jijjiiramni 2007 irraa calqabee 2010 gara dhumaatti dhufe sun hin dhufe dheedaman. Yeroo ammaa jijjiiramni kun dhufu jaarmiyaan akkanatti keessatti ijaarame dubbii fuudhee tan deemu heduu jiraachuu baate dargaggoonni sun hundi wareegamanii shamarran sun badanii waan hundi ta'ee qabeenyi sun hundi badee dhumarratti abbaa taayitaa fuudhee deemu hin beekamu eenyu akka ta'e jijjiirama tan jennu kun harka eenyu akka galu tan xaare tan carraaqee tan qabsaa'ee tan biraat ta'a faayinaalii dhumarratti immoo harka eenyu akka galuu danda'u hin beekamu. Kanaaf gaheen dhaabbata kanaa isaaf guddaadha jechuudha ijaaramuun sun. Akkan duratti dhaabbileen biraa hoo gahee qabu tan biyya keessa jiran yaa guddatu haa xinnaatu akkanatti wanni haa ta'uu baatan malee dargaggeessa ijaaraa turanii bobbaasaa turanii maal gochaa turanii hundumtuu gahee mataa isaa qaba. Gaheen sun deemee tolitti dabalamee jijjiirama har'aa kana fide jechuudha. Anaaf
wanna qalbiitti yaaddu san wanna eduu ta'ee jennu san wanna qeerroon qarreen Oromootti wareegame wanna qonnaan bulaan Oromoo namoonni baay'een mana hidhaatti itti dhuman sun galmanaa ga'ee jira jedhee tanan fudhadhaa jechuudha. Jijjiiramni kun akka dhufetti bal'inaan ashabbaarii maal jedhamee mana hidhaatan ture kumaatamaan mana hidhaatti gallakkifame dhiifamni godhameefi biyya alaatan turan biyya olaatitti hidhatanii waggaa 20 ol jijjiirama guddaa fidin tan jiraatan hundumtuu biyyatti galanii akka nagaan qabsaan godhame. San bira darbee yaadattanoo taatan humna federaalistii jedhamanitti walitti qabaman. Kamtu federalizimii dhiibee kamtu federalizimiidhaaf dhaabbataa tan jedhu gaafii nama gaafachiisa. Anaaf paartiin haaraa dhaabbate federalizimiin nan diigan jenne. Yoo sanis miidiyaa keessan haa ta'u tan biraan beeku gaafatamee deebisee tan jira. Ani dhageenye. Bilisiginnaan federalizimii nan diigaa jedhu dhageenye. Diiguus hin danda'u. Diiguun tan danda'amu heerri biyyattii yoo diigame duwwaadha. Heera biyyattii nan diigatan jedhan jiru. Isas diiguudhaaf tayyaaleen jiru.